Naan gootu. Qoonqoo fida. Siin godhu jettaan isaan maal Naan godhu naan godhu baatte. Haaduu si'eeti. Niin deema. Haaduu si miti. Akkam qabdu Haaduu si miti. Bakka niin deema. Deem Niin kaala deema. keessa taatoo deema. Kama guyyaa shuuma battanii boqqolloo wal keessa godhannee godhannu sun kaasulee attanii gootanii daabboo wajjin oolan. Isaan akka waan garaa kan na yaasisanii nyaatan bira sana deemu. Musariyaa. Haboo. Kolmee. Kolmee dabaree wa. Kolmee kuta koo isii mara bisaa du'aa oolle. Kootu kaa saboo fardi isii mutee maa kootu kaa. Wayii kootu ati naan jette kamiin ta'e. Koo kaasa. Achi deemtaa kolmee kuta akka. Sakoo qabatanii uffadhu hundiribsi uffadhu kootu mee kuta akka achi deemtaan turtuu bara. Sakoo akka fardi ni barbaada achi deemtaan turtu baxaanaa uffadhu kootu. Maali? Kolmee isii mutee. Qabbanaa jira irraa kan Uush maal taate? Maanoo? Eegaan dhufee san jiran. Wayii wayii siin mutee garaana dhukkubaan siin jedhe eegaan dhufee hojjetu waraana dhukkuba garaa waa takka na wayyoon ilaa amma kana garaan na yaasaa siin qabxu dhukkuba godhaa. Ani naasii bittuu obsee himaan booda. Inni miti garaan maal irraa si dhukkuba maaliif inni jettee illee nan gaafattu. Maal irraa si dhukkuba garaan ayyee? Qophuma mana waan naan ta'in. Qoomuma mana kanaa jecha garaan si dhukkube? Duraan Qophuma fayyisa naan taana qophuma mana natti isin daleetan qophuma addaa sana daleetan qophuma sanarraa hin deemne. Akkam qoonqoo gaddaa qoonqoo namni dalagee dalagee namni tooyi namaan adda hin tooyi Namaan addaa miti garuu qophuma akkasii nyaadhee hin beeku. Hoomee himaa? Maali maaliif jirta loo? Maal taasise isii? Qophuma naan taana qophuma mana naa isin hin himaa sitti amma duraan ni yaa ni dubbadha jeetiin qaanfadhee moo seenaa amma maaliif yaasinis iddoo hin beeknumi. Yaasiin yoo wal wallaalta yoo wal sodaa taana anaa wal hin beektu. Sinii wal beeka garuu dhufumaan qaanfadha akkamittiin dhufee qophuma mana keetiin naan taana. Ati baatiif deemta ilaan qaba ati baatiif deemtan eega mana kana dhufta ilaan qaarraan tana qoonqoon siin taane jechuudha. Maaliin kee jettisa? Garaan na dhukkubaa qoonqoon naan taane takka. Qoonqoo mana kanaa takka akkanatti bakka qoonqoo garaa na yaasisu jira. Ilaa garaa kan na yaasa waan. Ayyee hafumaan si keessa haa jiru. Hafumaan si keessaa qoonqoo mana kanaa qoonqoo maddaa. Duba nama Qoonqoo nuti biyyatti kan nuti biyya shuuma baddeenee boqqolloo wal keessa godhannee godhannu isin faasulee attanii gootanii daabboo wajjin oolan. Isaan takka garaa kan na yaasisiftanii nyaatan bira sana deebisu. Tabiraa fuul. Suuqii kan kana godhatan nuti asarratanii shuuma keessa godhanne. Tabiraatu maali? Shuuroo godhatanii shuuroo adii nuti shuuroo gurraatti tabishingaa tabboqqolloo daa'imman godhachuu beekna. Osoo hin godhan ammaa nuti galgala nyaatu jiru faasulee fuul kana waan ta'a. Ee kunis hin taane shuuroonis adii akkasii maali? Maali shuuroon akkasii? Biyya Harkaan shuuroo daa'imman godhan akkasii hin agarre. Harkaan hin ta'a hareen madagaa barbaadeen. Ee kaa shuuroon asii akkasii maali? Nooruma godhan fakkaatti. Shuuroo san maali wanni akkasii? Anyaadheen beeku. Godhan maal tanaati shummoo fi oshongoriin Shee shuma waan shuma keessa feetanii oshongee ta'e keessa kan gootan. Isinis fuula isaan kan keessa godhatan maali kun shuuroo godhatan shuuroo adii kana gootan. Nuti shuuroo isin gaabbeenya ta boqqolloo daakannee godhachuu beekna. Waan biraa biddeen hin jiru. Qixxaan hin jiru. Wanti biraa takka hin jiru. Maali kun qoonqoo karaa garaan yaasu jira. Waan biraa takka maal shaayii malee asharri hin jiru. Ana asharraan dhuunye baate meeqa. Ashara duwidha. Hojii keessatti yaa. Way adeemsiyyoo maal maal taatan tan? Dur jirti namni dubri asharra. Oshongoreen ateetu tun asii faasulee ajaa'ibin faxaraa fi raada isuma nyaanna. Atarree ateetu kunis atarree biyya shuummoo godhatan oshongorellee biyya shuummoo godhatan laakiin asitti hiraataa fi faxaraaf nyaatan. Biyya Arabaati biyya nuti jirru kun akkanumas na hiraanni hiraataa faxarri faasulee fuul killee dinnichaa kana kana akkanuma barsoonni biraan jirtu siigalee biyya kana. Waan ashaati wajjuma dhufne wajjuma nyaachuu Qinxa waan jira. jaaniin walumaa akkanatti mukarratti rirriganii rirriganii mulawaa jaaniin. Ani beeku qinxaan kanatti irratti kana rigee godhuun beeka. Baay'ee duba warra sanii boqqamsu godhee. Suuraa noormaa distina kana godhan fakkaatu waan akka Noora distiin naqanii. Ani bari asin jira barjaarsaan qabaa bari isin qofaa nyaata godhachuu hin jiru. Ati intala garaas dhukkubee ta'ee garuu. Anaa fi ati wajjuma dhufne amma dhufne dhukkubne akkasii dhukkubne. Haati mana atis mana isaa dhuftee mana tokko isaan dhuftee waan hin nyaatu ni beekta. Ilmaan beeku wajjuma nyaachuun turre akkana Takkaffaa irratti ati immoo ruuzaa fi baasaa fi makaroonaa biyyatti nyaattani. Biyyatti mana kan nyaata goraan garii ruuzaa fi baasaan garaa nyaata nyaatu tokko nyaatee hin beeku. Suuraa biddeena qinxaa qofa nyaadha waan biraa mixaayis fa'a waan biraa tokko nyaatee hin beeku. Asitti Mixaayis ni jira biyya biiroodhaan qotatanii galfatanii. Yaa waan mitaatis gizeen baadiyyaa kooti yeroo dura deemu gis takka takka yookiin gizee isin dhuftu foon nuti deebifte malee mitaatis Ayyee masana. mixaayis isaa nyaatu. isaan jiran beekta akkana baasa baasa qarshii 5 qarshii 10 qarshii 20 jedhanii ni jira qafiira maftaan hogguu hogguu qafiira meeshaa shaqataa bira itti hogguu naa bitti. Biddeen naaf bitan sanaan fayyadee firiijira sana addee nyaachaa ati immoo asitti maali kun wanta akka mixaayis hin jiru shumaan hin jirtu biddeen hin jiru wanta akka hin jirtu. Ayyee siif hin fitaa. Hojaan asharaa hin jiru. Biyya dhaqeetti siif fitaa. Ma dhufte wallaahi. Wallaahi ajaa'iba qabda akkamati. Ajaa'iba addaati. Nyaata bareedaa godhaas na nyaanni mana kanaa takka zigni takka lukkuu fi qobiika wal keessatti yookaan qabsaa Lukkuma yookaan. nama kaasirratti nyaamni darban na gube mana keessatti. Isumaa takka faatan qoonqummaa na toltu jirtu lukkuma tanaaf addis ta'e isaan dhumna guu. Ati Mana biyyatti keessaan lukkuu dhumna nyaatu. lukkumaan tun lukkuun nyaanni naan lukkuu nyaanni agartee gaafa hidaatu gaafa gaafa godhan Dubaree ati dhadhaadhaa ati dhadhaadhaa takkaffaa nyaatanii godhadhaa naan jettee deemtee. Qoy nyaanni kun Hin jiru, garaasi waan inni nyaachisu dura. Akkam ruuzaa fi baasaa yoo godhattee yoo adiin taatu bishaan. Ruuzaa faastaan nyaadhu gaafa mana kan nyaanni Biddeenaa bishaan mootummaa musoliyaa qottee isaa si fiddi biyya dhaqeetiin qottee si fitaan. Biddeena kunoo godhannee nyaachuu jirra. Qoy jiraanne akkam si haguutu Zigni qabee gaafa maftaan zigni gandattu lukkuu gootee affeettan gaafa nu laal gaafa hidaatu keessi lukkuu gootu an shuroo nyaadha hin fara lukkuu tana lukkuu tana gubatti sana sana sana. Maal feetaa maal feeta qoy. Suuroo qamadii biteetiin qunxaa mana kaayaa suuroo godhattu. Suuroo qamadiin nyaattaami. Namatti illee boqqolloo malee hin fadhu. Biyya gali gaafirraa. Boqqolloo ani hin beeku shuroo. Boqqolloodhaami. Boqqolloo ayyee qabas. Barbaadeetiin boqqolloo daakee boqqolloon biyya kana ni jirti. Daakee sii godha. Mushta dhagara daakna osoo hin taane wofcoo daakeetiin gingilfattee godhatta ayyee. Kalaas rakkoo qaba amma booda tagaraan boo siyaasa jiru akkuma si keessa waan hin feetu sana hogguu nyaatte inni musuraa dhaabbata. Asharaa fi bishaan itti dhaabuu. Ashararee ashararee dhaabbattee ashara biyyattis nama guddaa uummatii yafaa dhuganuma beeyna. Laakiin egaa ati shaayiin feene ashara malee adii ashara biyya kanatti yaasinuu gisee takka ashara dhugaan agarre asharaan. Asharaa fi bidii madaabara mamaa mukaa. Siifiin kaaya jennaa wayati dulloota isa akkana dhaachaa oltu ashara maal hin mana nu kaaya milkuchoo. Amaluma ajaa'ibaa fiddee gamichoon biyya Laa anta akka isii irraa inni dhukkubettee mana kana keessa deemtu nagarre aslan qoonqoodhaan naanteen isii hedduu si nagarre naanittu qoonqoon naanteen jettee aslan. Siif himuu baatullee anaa kan himtu an obboleettii siif himuu wajjin dhufee moo sirraa xiqqoo qaanfattee illee anarraa akkamitti qaanfatte. Haa iyyaa Ammas akkamitti akkanatti loltee haasoo itaanaa boote. Ee kalaas amma bitaa boqqolloo bidii waan nuukaa. Ayyee siifiin kaaya bitaa boqqolloo si bitee si kaaya maasoo waan biraa ashara kuntaala. Waan mana nyaatu si malaan. Asharaa madaabaraan bidii mana nuukaa. Bitaa boqqolloo illee adda adda asharaa madaabaraan bidii mana nuukaa. Bitaa boqqolloo. Asharaas madaabaraa bitee mana si kaaya. Kiiloo sin geessu. Hingeessuun Asharaa si mana geessu. Madaabaraan bidii kaaya. Wayin baruu deema deema bitarra. Madaabaraan bidii kaaya. Bitaa boqqolloo tattataa kana akka tura gingilchan afur tura akka goyee gingilchan. Bidii mana kaaya. Waan biraa maal? Faasulee isin gootan sanis irraa dhaqi. Waan takka naa dhaqi naa kaaya. Maali? Anillee si jalaa hin baradha waan akkasii godhan san. Leesh maaliif inni irraa naqee si irraa? Boqqolloo jirtullee biti naa fidan beekuun federaan fiti naa fiti qofa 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 jaasi nama fidan. Ee shuman godhadha shuman Way waa shawlaan na barakachuu hidheetu ba shawlaadhaas kalaas kaasiifiin bita kaa kophatti firraa. Ummaaleetiin maallaqa ergi waan shawlaan bituuf jeesi shawlaan. Midhaas naa fidan beeku yaadi dhadhaa sana jeefte. Midhaasni jira biyya kana kiiloo inni gurguranii eeyyee siif. Ayyee kakala gurguran taate midhaan Kalaas boruu gabbaanee binna waan feetu hundanatti hin ilaalinaan. Qoonqoo kopha godhattee kopha nyaachuun eegasitti tolte kalaas aadi garas dhukkubsu jirtii qoonqoon teenya rakkoon qabu jennaa wayi. Garaan si fayyaarra booda kalaas natti nimtooti. Yaa waan isin Gaafa hojii heerumtee wayyee kam taate jaarsa keetiin kophaa kana hunda naafaa jettaan raashinattis kophaa kaatee. Ee yoo akkasii nan dandeenye naan bitin nan fuudhin maal naa godha kaa qoonqoo nan fadhu naan bitu baate naan bitu. Qoonqoon ati beektu shummoo ee ni fedhanillee shummoo amma darraa isii fina jira hedduu takkaan jaalladha shummoo mee boruu nuuf gootaa Sanii kun ati wallaan Shuuroolee. Ati godhimee sababa Shuuroo kunoo keetiin. ayyee ganuu hiraata kan shuuroo nu godhi shummoo immoo boru godhanna. Kalaas tamam. Bakka wanta bitin mana hayi. Ati kalaas siin jee bara ammaa kanaa siin geesse yaasinaa. Suuroo diimtuu san nyaachuu deemna. Hanga suuroo diimtuu san hin fedhu gaa. Shuuroon diimtuun taatu. Ta'e isin jettu diimtuun taakame anuu hin beeku. Boqqolloos bishin kaasta bishin kaasta boqqollootus ni fadha. Bishin taas ni daaka. Ee ni daa'ima. Wallaahi tanuma baasaatiif biyyaa ba'ee yaadde. Mucaan wallaahi egaa gaafa biyya jirru akkana mala akkanaa qabu. Akkam gaafa biyya jirru arrumaan tana irratti agarre amma dura nyaachuutti hin jiru nagee hanga gammachuun nyaatee faasolee fi foon qofa qacarratti nyaanne malee waan biraa numa nyaattu killee kana kana numa nyaattu. Killee ni beektaate. Hin beektuufi. Killeen hin beeka garuu akka isin shunkurtaa xixiqqee timaatimii qullubbii waa hunda xixiqqanii Kanaas biyyatti hin gorannuuf deemta. waa hunda godhatanii takka. Yaa isiin immoo Killee isin nuti affeelleeti makarayya keessa kan nyaate affeellee keessa baafnee adii san keessa baafnee afaan kaanyee liqqee. Adii keessaa fuutanii afaan kaatan affeettanii. Kashanuun hin jirtu jechuudha wal keessaa ture. Hin jirtu. Manuma isaanii hin jirre ta'a malee bakka biraa numa jira haa. Nuti akkasuma hin nyaanna. Homaa rakkoon qabu eeyyee. Adii amma kan yaasinaa dhufuuti akkuma kaanus isa bira dhiisneeti akkuma geessina naannoo. Garaan si hafayyoo jechumaan boruu si daafa amma kiiloo kiiloo si jedhu. Kiiloo kiiloo miti mataa sababa naa miti yaada tuma moo dammaasi. Intal baay'ee kan natti daafinan maal taasisee? Maal taasisee? Akkam taate? Yaada tu amma kiiloo kiiloo miti. Hayyaa shara dhuyi ta'us akka faarate dubraa tara dubраati. Kan inni inni sana shara dhuguu maal taasisee isiin maal irratti goggoote waan hundi. Ummaa isiitiif gisee danfistuu jalaa duutiin amma amalatti ta'e. Siifin godhannee jennaan inumaatu irratti goggoote inumaatu qaanfattu. Bakka qoonqoo warraatis badhu naan gootu qoonqoo bitanii. Siin godhu jettaa isaan maal Naan godhu godhu baatte. Kaanuu si'eeti. Niin deema kaanuu si miti. Akkam Kaanuu si miti tattoo bakka niin deema. Deem kaara kina keessatti haa ta'u deem. Niin deema moo niin deema qoonqoo rafuu naan gootu. Qoonqoo itti feetu barre waan inni waan inni taane darbattaa shummoo amma yoo ni fide guyyaa lama shoolaan feedu fitti. Maali? Waan hin fana naa goota moo sirraa hin deeman deeman irraa qoonqoo naan akka deemu garaan yaasaa oolaa ati kami garaan barcuma bira dhume yaa jiru bara. Dantu malee haamaan gubbaa dhaabbatte tubo nyaataan kan beekuu danda'u si godhutti. Hayyee ammaan tana nyaataa Wanti si godhu siif taati nyaadhu. Taatu gabbeetiin boru siif taan siin jee kalaas obsi taa hin qasu siif hin bitaa. Niin deemaa immoo yoo duraan harka keessaa qabaatte deemu nageetti deemu. Yoo duraan harka keessaa qabaatte niin deema itti deemu. Amma waan hin fana naaf goota moo. Jannaa dubbii ittiin dheeratin na gubbaa dhaabbattee harka. Prank prank prank. Siraan gida lama eegalte. Astagfirullah. Aboo kameraa kameraa si baafna kameraa mee. Prank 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 ilaal mee. Prank irra kam jetti prank irraa hin qabne dhagirraa qabnadde garuu duratti arteerti beekamitta. Ati garuu wanti akkana godhu laa innuma usumaan ajaa'ibu jira waa. Irraa qabnadde jira garuu duratti artee yaabota jedhiif mana godhi. Ah. Ah dhiifama naa godhi. Astagfirullah ilaazim. Dhiifama qofa naa godhi waan biraati miti. Atis eegaltee biraanki. Garuu ajaa'ibaati akkam jenna. Lala harkatti rifata laa. Dingata kana anaatu irra rifatamu isin rifatamee dura laaf ilki laalame. Atis biraanki dalaguu eegaltee jechuudha. Prank kee dalaguu eegale magara nyaata godhu ifatti gooti silkii kaameraan dabadate. Eessan agarteeti gisee hin dhoofadhu. Viidiyoo gisee ilaalte. Viidiyoo laala viidiyoo itti gadhiifte. Akkas kaameraa godhu ifatti viidiyoo YouTube seenee tamaan laalee mala viidiyoon sareen deeqa meeqa dura gadhiifte jedhama viidiyoo jedhama tanarra deedda kana kaameraan jajjabeeffadhe akkatti isinitti himtu agaree anis maaliif akkana goone jedhama. Dhufee kaamana. Hayyee. Kaameraa qabadhee tolfadhee haboo haboo jee yaame. Akkamitti biraan kan irraa hafadhu biraa qabala. Laakiin kee fakkaata. Anuma qofaatu piraanki dalaguu na eegallee jechuun. Qofa Ni dalagaanis guyyaa takka waayaa. Namni tokko koomentii jalatti naatu isin irraa kafalan jettan. Galatooma. Anfaa jennaa irratti. Baay'ee isin galatoomfadha. Dalaguu eegaltee amma. Anis biraan dalaguu eegalee namoota. Ana Kanarraa dalaga irraa hin dalagaa. Ilmaan qofatti haftee ati sammaan Fi kana akka hin dabarde biraan kitana. Laakiin kee bakka isaa akkas yaadni sii dhufe yaadni nyaataa kun. Yaadni kun akkam naa dhufe kaa isin ati akkamitti yaaddaree akkuma itti yaadde sana yaa mustaraan akkamiin yaadde kan naa dalaguu dandeessa. Akkasuma naa dhufe yaadde mustaraan oguu biraan kan irra dalagdee silkii jabeeffattu hin ta'a. Silkuma isiitiin silkii illee hin qabu bitannee. Dalagdee turte maashaallah. Fi silkuma isiitiin Idinaa sii qabame kameraa kana qabuun beektuuti wallah. Nayyee fixadhu yaadni. Silkuma isiitiin silkii illee qabu bitannee. YouTube seenee kun seenee ilaala. Piraankii miliyoona manaan ta'e takka laalee agaree ogguun gattu akkasiin haatee akkana akkanaan godhuu deema akkana akkanaan godhuu deema kaameraan jabeeffachuu deema waan kanaan godhachuu deema ogguuttee isin haasoftuun agareetiin jira anuu maaliif akkana godhisiisu qaban irra dalagaa jeete har'a yaada isin dura ibsa akkuma isin ibsa sanaan yayyaadachaa barnootaa keessa akkana goote akkana gootechaa yayyaadachaa achi booda yaani naa dhudhufu kaameraa yaada isin ibsee kaameraa maggaarraja as qabee duuba tolfadhee kaamsillee irraa eegaa. Kaanus irraa eegaa dhoyfadhee dalagee kunoo asiin geetiin jira irraa kaafadheetiin jira. Amaluma akkamii fidee jeetiin aan ajaa'iba ilaalu jira isin lakka piraankiidha. Waa wallah dalaydee jirta wallah si biraankii takkaffaati maashaallah tabaarakallah laakiin sirriitti dalaydee fi ammaas aslan anumaatu irratti dalaguu yaadaa qaba malee ammaas deebi'ee isiidhaan irratti dalaga jee abadan yaadeetu hin jiru leennoo gizeenii fi biraankii an dalaguu aslan dirqitti naasesiisa wallah maashaallah biraankii Namni biraankii fi ammaas maashaallah biyyatti darte qaceellu dalaydee wallah. Namni biraan Si bobbootiin jira. Koomentii jala jannaa ayyaanaa barreessa. Leennoo aslan ammaas waan fakkaataatiin irratti dalaydee waa'ee ani hin shakkineen nyaanni garaa na yaasee maal ta'e mirqishoo ta'e dhugumaan kan namni biyyarraa dhufe waan nyaata isaanii waan hin beekneef jecha yookiin dhugumaan garaa yaasitee walla na yaaddeessite. Laakiin ammaas giseen ooltu micoomseef keessatti maal taate isaarraa baatiif deemtii na biraa nyaanni akkami garaa yaasaa rumaantana garaa yaasaa jeetumaan ajaa'ibu jira. Subhaanallah laakiin ayyee maashaallah dalagatte walla. Dalagadhee irraa kafaladhee namni biraan gidee taateef koomentii na barreessan keessa jannaa ayyaama ayyaanaa tama naa yaama hedduun isin jaalladha hedduun isin galatoonfadha hordoftoota mukaanus like, share, subscribe diimtuu sallaal achitu qaan isin hin jee fi na eenyu yaada qaba ayyee akkasumatti. Ayyee yoo fooxaa uffachuu bartame amma gaafa si gaafadha. Obsa, obsa, obsa. Fooxaa xiyyeetoon akkam? Fooxaa uffachuu yoon bartame. Fooxaa xiyyeetoon taatama hin taan. Akkam taate isaa turaa ta'e firra. Baru jirti harmattu. Ayyee. Mee amma Qooyyaa barullee barta. Ilaal eengadda natti himte arra xiqqishoo natti himte habaltee tarta kanatti himte jirti xiqqishoo yaatin jira. Ayyee ammallee moggaatana sitti. Ammallee Anillee akkuma shaayii salaatee walla fuula dhiqadheetuma shaayii salaatee ciisu jira. Qabbantee irra maashaallah hedduu jabeessitee. Guyyaa takka lama sadii afur shan guututti akkaan hin dabaree isii ol fooxaa tolfadhuu baruu abdiin qaba. Anillee waa tolfachuu beekeetii miti laakiin almee mayyee galatoomeetis imaan natee akkam jetta. Maal hin jettee anis guyyaa takka piraankii isin akkana na dareedee akkana na rifachiistee na ajaa'ibsiiste kana ani immoo isii caala godheetiin isii kafalaan jaa isinis daawwachuuf hanga yuutuuba xiqqoo isii na dura banuun ooltu garuu kan isii subscribe share godhaa isiillee jajjabeessaa hoo isii jajjabeessitan isin obboleettitii waan isin gammachiisu hundi anillee hedduu natti gammada. Jannaa keenyas jajjabeessaa anillee gaafa guyyaan banu anis akkasuma jajjabeessaa piraankiin isii taaddaate an piraankii akkanaa numaa haa micoon taate har'a anaaf isii wajjuma biyyaa dhufne akkamitti micoon tun osoo nyaanni kun natti hareen ta'in isitti akkamii haree ta'e jee ifadhee numaa isii tana ajaa'iba ilaala akkamitti akkanaa buusii hojii waasoiti. Jannaan dhugumaan duraan amala akkanaan qabdu amma amala akkanaa isaa fidee jee waa hunda bakka rirrifadhee haa jannaan har'a akkamitti asoo jirtisa maali maal taatee mucayyoon andeenya kana asin jiru mucayyoo habootiyaa biraan as jirti achi deemee ture. Isin amala akkana gisee fidu haa jannaan duraan hin qabdu amma eessaa fidee amala akkanaa jiru rirrifadhee numaa ajaa'ibee mucayyoo taa'ee ilaalu waan hin haasoofi waan hin dhiisuu firaadhu. Dadhabee bakka haabuma rifadheen jaa garuu waan piraankii ta'eef jannaallee jajjabeessaa. Okay. Jajjabeessaan jaa. Hayyee yaada keessa galatoomii hanqa viidiyoo biraatii walitti deebinuu tolchisee jirta. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.